Woboon godina Walloo aanaa Hartummaa Fursee fi aanaa Baatee keessatti tarkaanfii cimaa humnoota mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP irratti fudhateen humnoota diinaa du'aa fi madoon adabuun injifannoo argachuu beeksise. Baha Harargee aanaa Meettaa keessatti ergamtoonni mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa jiraattota saamaa jiraachuun dhagahame. Harargee Baha aanaa Qarsaatti mootummaan nafxanyaa Bilxiginnaa PP hawaasa humnaan walga'ii baasanii doorsisaa jiraachuu himan. Jiilli US mariif Paakistaanitti imalaa jiraatus Iraan mariin kallattii karoorfame hin jiru jette. Ebila 25 bara 2026 Shama harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa kanneen hangafoota oduutii haga dhuma sagantaa keenyaatti waliin turaan affeerraa keenya. Woboon godina Walloo aanaa Hartummaa Fursee fi aanaa Baatee keessatti tarkaanfii cimaa humnoota mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP irratti fudhateen humna diinaa du'aa fi madoon adabuun injifannoo argachuu beeksise. Bal'ina oduutiif jaal duniyaan waan qindeeffatti qabdi. Gooftaa waraana mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP kan ta'e Woboon Abdii Sabaa humna waraana mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP maqaa sakattaa Woboo jedhuun bobbaatee uummata Oromoo irratti duula duguuggaa sanyii raawwachaa ooltu irratti tarkaanfii cimaa fudhateen ergamtoota maafiyaa Abiyyi Ahmad ajajoota poolisii olaanoo dabalatee hedduu du'aa fi madoon adabee injifannoo boonsaa galmeesseera. Woboon zoonii kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Hartummaa Fursee bakka addaa Raas Harruqqee jedhamutti ebla 23/2026 waaree booda toora sa'aatii 11tti humnoota mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP ambulaansii Raas irraa gara magaalaa Qicicootti imalaa jiran irratti Woboon haxee hidhee haleeluun battalatti ajajaa olaanaa poolisii Salamoon Tafarraa jedhamu battalatti ajjeesu. Itti gaafatamaa nageenya aanichaa kan ta'e obbo Yuusuf Mahammad kan jedhamu dabalatee hedduu isaanii madoo dandammii hin qabneen adabee konkolaataa isaanii ittiin deemaa turanis hojiin ala godhee jiraachuu ajajaa Woboo zoonichaa ibseera. Ittuma fufuun aanaa Baateetti ebla 23/2026 Woboon ganama sa'aatii 3 irraa eegaluun bakka addaa ulaa fi heedoo jedhamutti tarkaanfii ilaalessaa hanga waaree booda sa'aatii 10 taasisaa ooleen humna mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP irraa 4 battalatti ajjeesuun nama maqaan isaa Fiqaaduu jedhamu dabalatee namoota 6 ol madoo cimaan adabee gargar bittinneessuun of booda deebisee injifannoo cululuqaa galmeessuu ajajaa Woboo bakkichaa ibseera. Injifannoon uummata Oromootiif qabsoon itti fufaa Oromiyaan biyyaam. Baha Harargee aanaa Meettaa keessatti ergamtoonni mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa jiraattota saamaa jiraachuun dhagahame. Bal'ina oduutiif jaal Nasiruu Sabaa waan qindeeffate qaba. Harargee Baha aanaa Meettaa Araddaa Waldaa Gammachuu keessatti galeewwan mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP hawaasarraa maqaa kafaltii inshuraansii fi busaa gonoofaa jedhuun jiraattota saamaa jiraachuu jiraattonni miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himan. Ergamtoonni maafiyaa mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP kun hawaasa qaala'insa jireenyaan muddamee waan qoonqoo godhatu dhabee rakkatu torbaan dabrerraa eegaluun jiraattota hundarraa qarshii 2,700 afaan qawween saamaa jiraachuu ibsaniiru. Jiraachuuf rakkoo keessa osoo jiranii qonnaan bultoota maqaan isaanii Mahammad Jamaalee, Yaasin Abdoo, Ahmad Abdallaa, Ahmad Mahammad, Adam Muhammad, Adam Yusuf, Mahammad Usmaanii fi kanneen maqaan isaanii adda hin baane hedduu waan fidanii kafalan dhabuun dararaa hamaan booda firoota isaaniirraa kadhatanii liqeeffachuun akka kafalan maddeen miidiyaa walabummaa Oromiyaaf ifoomsaniiru. Harargee Bahaa aanaa Qarsaatti mootummaan nafxanyaa Bilxiginnaa PP hawaasa humnaan walga'ii baasanii doorsisaa jiraachuu himan. Bal'ina oduutiif jaal duniyaan waan qindeeffatti qabdi. Godina Harargee Bahaa aanaa Qarsaa Araddaa Ifaa Jaalalaa jedhamu keessatti kaabinoonni fi waraanni mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP maqaa konferansii nageenya haala yeroo jedhuun hawaasa humnaan waltajjii baasanii itti dhaadachaa turuu maddeen bakkichaa miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himaniiru. Jaleewwan murna maafiyaa mootummaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP ebla 19/2026 hawaasa raddichaa hunda humnaan walga'ii baasuun Bilxiginnaa filachuu qabdu malee nama Woboo deeggaru yoo argine immoo ija keessan duratti ajjeefna jechuun doorsisaa akka turan jiraattonni naannichaa miidiyaa walabummaa Oromiyaaf eeraniiru. Ergamtoonni mootummaa maafiyaa nafxanyaa Bilxiginnaa PP yeroo baay'ee hawaasa walgahii baasanii hawaasa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo wal jibbisiisuuf haasawa dhugaa hin taane fi hundee hin qabne olola oofanis
Uummanni Oromoo hundi irratti dammaquun sirnicha balaaleffataa jira jechuun itti dabaluun eeraniiru. Jilli US mariif Paakistaanitti imalaa jiraatus Iraan mariin kallattiin karoorfameen jiru jette. Gabaasni oduu akka itti aanutti dhiyaata. Jilli US mariif Paakistaanitti imalaa jiraatus Iraan mariin kallattii karoorfameen jiru jette. Wayita Haawus marii nagaaf Steve Witkoff Yared Kushner gara Paakistaan erguu ibse. Iraan garuu ministeerri dhimma alaa qondaalota Paakistaan waliin akka maratan qofa ibsite. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu Israa'elii fi Libaanos torban sadiin dheerachuu Tiraamp ibse. Humni waraana Iraan kan bulchiinsi Tiraamp yaada caalaa cimaadha jedhan maddeen. US doonii xiyyaarota waraanaa baatu kan biraa baha giddugalaatti ergite. Bulchiinsi Tiraamp akka marsaa duraanii pirezidaantitti aanaa kan ta'e Jid Vance marii nagaa Iraan waliin gaggeeffamuuf Paakistaanitti ergaa hin jiru jedhan. Marii marsaa kanaatti of eeggannoo cimaan seenee akka jiru White House ibsaa jira. Amma waan warri Iraan jedhan dhagahuu qofa akka barbaadan ibsa warri Ameerikaa. Pirezidaanti Tiraamp torpee kana keessa waliigalteen dhukaasa dhaabuu akka dheereffamu erga ibsee booda Iraanii fi US mariitti deebi'u jedhamee eegamaa turus ammallee mariin hin gaggeeffamne jedhan. Tiraamp aangaa'onni Iraan wixinee yaada tokko qabatanii akka dhiyaatan gaafata. Egaan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa oduun har'aaf qabnu kanumaa oduu birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa horaa bulaa deebana.